mallaqni firaafaan tinkeessan kutaa addunyaa kamiyyuu isiniif ergan saffisaa fi amanamummaan akka isin ga'uuf baankiin internaashinaalii oromiyaa dhaabbattoota idil addunyaatti maallaqa daddabarsan 18 ol waliin hojjechaa maallaqa isiniif ergame amanamummaadhaan isin biraan ga'a. Maallaqa Western Union, Express Money, Car Expressin, Money Gramin, Dahab Shilli fi kanneenis isiniif ergame dameewwan keenya hundatti yommusuma fudhaa. Baankii Internaashinaalii Oromiyaa, Baankii Ummataa.